Oduu waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisee amma nu gahe qabnam. Waraanni bilisummaa Oromoo kan Walloo keessa socho'u magaalaa Kamisee fi naannawaa ishee Sanbatee fi Caffaa akkasumas bakkeewwan murteessoo to'annaa isaa jala oolchaa jiraachuu himem. Ajajaan buttaa Walloo Kamisee akka OMN itti himetti humni waraana mootummaa cabee baqatee naannawa san gadi lakkisee baheeti jira. Humna naftanyaa nu cabsuuf nutti dhaadachaa tureem haleellee cabsinee irra aanneerra kan jedhu waraanni kun hanga walabummaa Oromiyaa agarrutti waraanni keenya kutaa Oromiyaa cufarraam bakkeewwan tarsiimoo qabachuuf kufee kuffisaa jira jedhan. Qeerroo fi qarreewwan Oromiyaa kutaa Oromiyaa mara jirtan hanga bilisummaa dhugaa agarruu hirrafina kan jedhu ajajaan buttaa Walloo Kamisee kun walargaan Finfinneetti jedheeti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo naannoo Finfinnee dabalatee goolee Oromiyaa hundatti sochii jabatti akka jiru OMN yeroo garagaraatti gabaasaati jira. Turtii gabaabaan ajajaan buttaa Walloo Kamisee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork wajjin taasisee akka ittaanutti dhiyaatam hordofam. Jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo baga gammaddanii sininjaa ammoo warri bildiginnaatis baga bildilirraan kuftan baga rabbi sin salbisee baga immoo nuyi lubbuun jiraannee ijoolleen Oromoodha ijoolleen dhaloota qubeetun kan boruuf abdatamtutun waraanni bilisummaa Oromoo Kamisee seenee bildiginnaan baqattee bakka TPLF komboshaarraa achi qotaatarte waan harbuu asii qotaattarree jirra. Makalakaya dhufus biyyatee waa hunduma haala mijeessineetuma gaggadhiisuu jirra. Ijoolleen Oromoo Walloo baay'ee nu boositanii baay'ee galatoomaa isinin jaa ijoollee Oromoo Walloodha. Goota sanyii warqitu wallaahi baay'ee isinin boonna. Baga Rabbi nu garsiise silaa dirraashii nu balleessuuf yaadee Rabbiin ammoo isaan balleesse. Shirra nurratti xixamaa ture shirra nurratti Oromoo Walloorra xixamaa ture namuu biyyattu namuu quba qabdanii waan dhageessanii. Akkuma isaan shirra nurratti xixaman Rabbiin nu dirmatee nu Rabbi gargaarsa qabna Rabbi bira jirra. Dhiiga abbaa keenya dhiiga obboleeyyan keenya kalee nu biraa kufanii san deebisee harka isaatiin Rabbiin nu kaffale. Hordoftoonni bildiginnaa baga Rabbi salphise baga xinnaatanii isinin barbaada. Wal argaan magaalaa Finfinnee Oromiyaa nuuf haa ta'u inshallah yeroo gabaabduu keessatti. Kamisee geeti amma humna qeerroo jala jira humna qeerrooti jarri keessummaa keenya ta'ee jira. Keessummaadha bakka Kamisee Caffaa Sanbatee haxaayilleen bakka amma sodaa keessa jirti jarrinis keeyyaanu kan akkasiitti waraana adda bilisummaa Oromoodha akka deeggaran ijoolleen qeerroo Oromiyaadha akka jirtu daandii cuftee waan qabdu inni qawwee qabu inni dhagaa qabu kaanii akka falmatan bichaa biraan naageessanii isinin jaa. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya oduu amma nu bira